Nageenya iddii qabaatee iddii karoorfatee namni jalqabarraa akka fooqeen tokko yeroo hojjetamu jalqabarraa bu'uurarraa eegalamu namni jalqaba of to'atee of mo'ee of abboomee of sirreesse of qindeesse manaa ba'uu qaba. Yoo kana ta'e hundaan mo'amaa hin ta'u jechuudha. Yoo ta'e walqixallee ba'a malee namni mo'amaan ta'u. Nama moof manaa ba'ee mo'amee jiru addunyaa kana keessaati otoo ofii hin to'atiin manaa waan ba'uuf jechuudha. Yoo ilaalle namoota of to'atanii jiraniif namoota of to'atanii hin jirre namoonni tokko battaluma ejjatti galu ejja bira darbuu hin danda'an. Namni cubbuu hojjechuuf hin barbaanne yeroo inni cubbuu hojjetu argina. Kana jechuun of to'achuu dadhabuudha jechuudha. Mee haa hubannu haa xiqqaatu guyyaa har'aa kana namoonni of to'atanii jireenya isaanii akka jedhanitti taasisaa adeemsaa jiran nama meeqaa hojjenne ilaalle baay'ee nama xiqqoo ta'a jechuudha. Persentii 85 nama of hin mooneedha jechuudha addunyaa kana keessa kan jiru. Nama of hin to'anneedha jechuudha. Namni haadha malee dhalatu haadharraan abbaarraan booda akkuma dhalatu namni injifachuuf wanta tokko moo'uuf kan isa barbaachisu of to'achuudha. Of to'annee kan jirru immoo haa ilaallu maalirratti namni cubburratti of to'atee jira, namni beekumsarratti of to'atee jira, namni jiraachuuf of to'atee jira, namni obboleessa isaa wajjin jiraachuudhaaf of to'atee jira jechuun obboleessa koof gaariin godha jedhee gaarii gochaa jira, gaariin godha jedhee karoorsee kan inni hamaa godhu isa kanaaf jechuudha. Walumaa gala kan barbaachisu addunyaa kanarra namni of to'achuudha. Namni of hin to'anne, namni of hin dandeenye nammoo jedhee yaada garuu hin mo'amu. Kanaaf iyyuu guyyaa har'aa kan nu hubachuu qabnuuf kan nu ilaaluu qabnu mo'amuu hin qabnu jenna taanaan of to'achuu qabnaa jechuu barbaadeeni kutaa lammaffaa itti fufnee ilaalla waa'ee of to'achuu fi of danda'uu, of danda'anii nama gargaaruu, of danda'anii nama jabeessuu, of mo'anii ka'anii nama immoo dhugaa jaalalaan jiru mo'uun akkamitti akka danda'amu hin ilaalla. Galatoomaa kabajamaa ulfaadhaa isiniin jedha horaa deebanaa.